Bada qayyoo. Qayyoo naan hin jedhin. Wayne wayne. Maa? Maal buyyee? Maqaa qaba. Fatii Arafoo. Kana oo. Kanas fe'amu. Abbaa garaa nama odeesse. Fatishaa Arafoo. Walaa qaba innu. Lubbuyyee Arafoo. Wayne wayne. Walaa kolfaadhu. Maa? Walaa qaba innu maqaa qabnaan si'a. Qoy bishaan keessii kennaa. Ee nkibikaabee. Kana oo fakiyyaan. Waan biraa maal si'aafit? Eh? Maal si'aafit waan biraa? Bakka ani gaa. Walaa? No, fatiin caalmatiin kan barbaadde si fita. Shak hin jedhin. Fataa. Lubbuyyee? Wayyee. Lubbu bishaanii? Haa jedhee dhimmee siqica. Lubbuyyee? Qoy karaa deemaa jirtaniitiin. Jaarsota. Mana hin galle choomin. Manoo galtamee Lubbuyyee bishaan soo baasuu? Ante xicaamni maa akka bareeddi. Coomini ibiddan fakkaattu? Ismaartiidha harma. Maal wallee sireessi akka abbadaa dha wasini. Kamu qorattis. Siyaasaa seeni. Dimaashi siyaasaa seeni. Siyaasa. Siyaasa seeneetti. Poolitikaa seene. Siyaasa seene. Siyaasa seene jechaan dubbiin tun akkamitti wanni wanta ta'a jecha. Galuu fi dide. Lubbuyyee? Ay. Oo gashti shaashee. Siyaasaa seeni bakka sana. Siyaasa seene gashti shunkurtii. Bor wannaa deemuu qabda bor. Abdi Haa. bor friendship keessa. Keessa. Achi yoo dhaqe wayi Dubaay malee itti fakkaata. Waya yaadnu paartii. Atiznaannaatu addunyaa alkasar addunyaa albasal haadha Guyyaa Lubbuyyeen eenyu guyyaa waliin? 8 moo 9. Lubbuyyee reefu tana gisee takkas naan jettee baay'ee takka na dhagayame. Lubbuyyee aan maan hin tasnaan? Maan hin tasnaanee mi'een? Mi'een maan hin tasnaanee? Maa bashannanaa hoo bashannanaa gurra gurgurtee namni ergaa gara naa garasi. Isii achi taphate? Ee. Wallahi. Wallaahi Eta garrayya. soddaa soddaatiin caffaraa kan jedhu bashannanaa hoo bashannana. Ati jaa hin jenne bashannanaa hoo bashannanaa. Abi abdi hadaraa gaa boru san akkas godhimee VIP viidiyoo bareedduu wayii bashannanaan naa waraabi. Magaalaa geessi achi wanni fidi. Bashannanaa hoo bashannanaa. Miqqanyaan lubbuyyee rabbashte hoo bashannanaa. Akkan. Hoo bashannanaa. Afaan haa qabattu hoo bashannanaa. Eh? Lubbuyyee kiyya tokkicha warra Arsii. Oo takkitti warra Harargee. Kana ooftanutu nu arsiidha dumaa ishee tokko. Kana oofta dubbiin hinaaffaa. Tokkochaa miti. Bannaa si abdiin fagoo jira. Anas biriidha miiruma kiyya illee taatu nama eeggifanne. Haa yoo si bakka. Akkami jiraan dubaan lubbuyyee kiyya kana hedduun jaaladhaa bariisa kana Kiw jenne. jaaladhaa dhabuun danda'u bar. Eh eh wallaahi si arguu jira attam taata. Akkam godhatte ammas. Eebannee viidiyoo cufannaa wanni seeti jigatti attam taata amma afaanii. Dubbii kana akkana arga. Muudii sirra qabatte. Mudiin irra qabatti maqaa rabbi. Mee wallaahi. Akkana jechuudha. Goonee miti wallaahi. Please. Dubbii kun tuffii daangaa gaa bilbila cufii naa kennu obboleessa. Mee artuu fi fatisha walaa kabajnu. Walaa qabeenyu wanni funyoon achi natti ridduuf hin jiru achi garagartee kana ooftam tuffiidha kun. Lubbuyyee Uma takka wanni na sheltu wayiitu hin jiru lubbiyyeen kamaaliiti. Fati na dhagee qabaanii si lubbu. Maaf Lubbuyyee. akkas taate achi garagartee Akkam muudii maan irra qabatte. lubbuyyee na dhagee kaa. Wallaahi wal tuffanneera. Lubbu Waa dhiisi. Wayi lubbu shunkurtii qoy lubbu shunkurtiin kun maali bannaa? Fatishoo kiyya. Ayi. Waa takka daangaadha kee kuni. Haalli ati ittiin na jirtu kun sirrii miti lubbiyyee. Maa Muudiin irratti wanni qabattuuf hin jiru obboleettii maal Akiraa. balleessi? Obboleettii Akiraa naan jetteemi dhageeffadhu. Ee, obboleettii Akiraa. Arafaatti ofiitti. Bakka Amaaraa cii biraan qabu. Maal ta'uu malee. Gidee tokko tokko maqaan illee nama yaamuun ni jira miree ati maal godhatu? Dhiisi. Inni maqaan si yaame ati illee Arafatta finnaan jettee fatii kaniinan jireenya Fatishaa kana fuulduraaf Muhammad abbaa mana kiyyaa jee si hojii jiraadhe si hojii jiraadhe jee karoora qabu. Xiqqashullee naa yaaddu jedhan. Arafaat Toofiq. Walaa kabaja. Walaa kabaja. Eh? Lubbuu Takka saartaa? Akkana godhatte giru. Kan oofta kinooti. Lubbuyyee. Oye. Jaalaltii tantee kaa. Eh. Way bismillah maal jee kaan sii bukaa yaa bareedaa qashxoo shummee. Jaalalti jedhama ari'ana ani si'amee qara deddeebi'ee si hima gashtuu shumme eenyu Arafaat Toofiq. Nan jaalattu? Si jaaladha obbolummaadha gaan beektaa mire. Dumaa ishee ragaa ta'e. Abdii ragaa ta'e. Ragaa sii ta'a. Oromoo ragaa ta'a. Nama 2000 jirtu. Nama beekaa maal taate walaa qabeenyu. Bishaan nuti. Walaa qabeenyu. Haya. Garuu ati bar fedhii garuu maal si qabadu dhabee baran. Maa Mee natti qofli wallaahi garuu maal si qabadu dhabee. maali maaltu maal ta'e? Obboleeyyoon jee waan biraa jette. Lubbuyyoon jee obboleeyyoon jette. Harumaan itti si qabadu dhabee. Maani lubbiyyee obboleetti matii yaa lubbiyyee jechaan an akkanaan yaama lubbiyyee hoo jedhee maal rakkoo qabama? Obboleetti I don't know. Dhageeffadhu. I don't know. Ante guli ballee irra deemaa jirti mucattiin nama dhiba. Afaan Oromoo Ingilii haasaa ballee irra deemaa jirti. Haa? I don't know wayitu hin jiru afaan Oromoo haasaa irra. Dhaga'anis hin lubbiyee. Already faa itti barde xiqqoo. Si already sumaan naayyuun galle. Fati barsiise. Lubbiyee. Jalaa qabdi bareeda wallahi. Ismaartii taarti mucattii. Already itti daqiiqaa 2 dubbana already. Akkaan jette lubbiyee. Gara misi qabadhameen amma. Gara minna qabattaree garuma obboleessa keetiiti. Bitaan qabadhu. Obboleessa ati lubbiyyee waan beekuu qabdu yeroo ammaa kana 75% obbolummaa waliin nama tursiisa beektaa osoo anaafati yoona jaarsaaf jaartii taane qaata waliin ne beektaa kana. Okay. Bakka tanaan naa qabadhu gaa. Masara kanatti hin guduunfa. Maal guduunfite? Eh? Dhiisi hin guduunfini nama na aarte. Naa ta'e. Dhiisi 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 hin guduunfini. Waa irraa jeefin Hin guduunfa jettee aante bakka tana guduunfaa. Maal guduunfi? Dhaabbadhu. Dubbii tana asii guduunfanaan jetti akka hin daganne. Dhiisi. Masarri kun aaree beeytee dhaabbadhu. Hin guduunfin qaba. Dhaabbadhu. Maal rakkoo hin qabu dubbiin guduunfamuun tama guduunfamuu guduunfite maal rakkoo qaba? Dhageeffadhu. Dubbii tana yoo Takka irratti osoo hin guduunfin duratti fadhiinii fi jaalalli dirqiin taatu jecha kana naa qabadhu. Osoo hin guduunfin. Qabadhe. Qabadhe. Dhiisi dhiisi dubbii anumaaf jedhi dhiisi hin guduunfin dhiisi bakka ammaaf. Qoy. Qabadhe qabadhe. Guduunfitee gab jedhi gaa. Ha? Guduunfitee gab jedhi. Maal guduunfitu? Dubbii asii guduunfette maal beeka akka waan dubbiin qabannaa qabdu. Maa dubbima ijoo dubbannee miree dubbiyyee nuti warra miidiyaa kanaa miti warra ajandaa barbaadullee miti warra haasawa fokkotaa haasa'ullee miti warra sobuullee miti warra fakkeessuullee miti just really ma dubbannaa naafatiin beektaami. Bakka eegate akkas jettee anillee sin jaaladhu. Akka obboleessa Maa na kiyyaas. jaalata anillee numa si jaaladha akka obboleettitti wal jaalachuudha Laa laa miti laa bar. no akkasii miti. Fatiin si jaalannaa dhage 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 no no no. Anuma as biratti jecha fatii fi dhumaa ishee fi ani jecha qoy qoy isin jidduu dubbanna. Laal. Kabajaan jaalala waan biraa bichaa osoo hin taane jaalala obbolummaati kan yeroo ammaa umrii dheeraa qabu sii galee. Akkas jaalala obbolummaa na jaalataami. Jaalala obbolummaa si jaaladhaa bakka sii qabaa si kabajaa obboleettii tiyyaa faamiliidhaa ati anaaf just bakka. Hin dheeratin bakka harakaata. Akka obbolummaatti sin kabaja sin jaaladha jetteemi. Gana gana dhagayi. Gana arra booda lubbuyyee hin ta'in. Miira keessaa bahi gaa. Lubbuyyee sin ta'in wanti kun jennu Fatii Mahammad obboleessa kiyya qaalii waliin jenna. Anis kan akkas. Akkasii miti. Miira keessa galte jedhi gaa. Wallahi serious. Fatii shoo. Jedhaarraa wanni jennu bisirri jedhaa jirra isiin maaf akkana ta'aa jirti. Oromoo namni 2000 kun laata. Ati fatii jecha obbolummaadhaan yoo inni obbolummaadhaan si simate obbolummaadhaan simattee Yaa anis waan inni hagarraa si godhe kana galateeffattee Dhageeffadhu. jiruu kee obbolummaadhaan jecha yeroo dheeraa wajjin Ani jiraachuu fatii dandeessa. silaa bara ammaa qurna garii dubbachuuf silaa hin dubbii deegaati malee ilmi namaa kun afaaniin haa jennu malee zajaa isaa rabbi haa kafaluuf hara sanitti. Akka Galee? isaatitti baay'ee Innaa isaa godhe. Siiree samma kun nagarii wanti inni naasee bar akka obboleetii hojjees bakka anaafis sagaltaadha duuba rafa, isaafis sagaltaadha duuba rafa. Innaa obbolummaan keenya hin baddu. Akkam sagal. Sagal giseen. Jechuun kaa jaalalli anis hin dhabu, inni hin dhabu kaa. Gin waan hin barbaade wal sobuu hin feesisu. Dhuguma walitti manna ilmi namaa. Eega jetteefu kunoo arraboota lubbuyya sin jeen, namni garuu Oromoon muluu namni kumni lamaan kun Fatii fi Arafoo wal jaalataa ajantaa wanti warri ooftan beekaa. Nama barateetiin dubbadhu gaa lubbuyyee, jaalalli obbolummaa jaalala waa hunda caalu yeroo ammaa kana. Jaalala. Obbolummaa Ati akka jaalala obbolummaatti isaa waan ittiin ibsitu ittiin ibsi malee nan jaalattu maali? An duraan Fatii akkamitti yaade beektaa? Fatii ilaali. Bara obboleessaanillee lubbii een jedhanii. It is Duraan normal. duraan Rakkoo duraan. qabu bara. Sooroo osoo hin ta'in. Obboleessaanillee lubbii een jedhanii. Akka nama akka yaada mataa kiyyaatitti siin jee bara amma bifti namaatii fi bifti xiyyaaf takka ata. Akka bifti addaa sabaa nama adda sii galee inni akka kiyyatti akkaan duraa yaadetti akka biraati, akka inni yaade keessa isaa rabbiitu beeka jee himate ol baafatee irra dubbate hanga har'a wajji yaane innaa Maara sitti maaltu asaana wanti asaanu alhamdulillah rabbil alamin. Nama tokko gaafa ati ol kaatee jaaladheettee namni san ol kahee jaalala ati qabduuf san obbolummaatti qayyare, dirqama ati jaalala isaa san qayyaruu qabda obbolummaatti. Obbolummaan hin dulloomtu, hin moofatu, inni anaaf inni addunyaa akiraa obboleeyyan rabbiiti ganaa fatiyyee lubbuyyee jinnii akiraa siin hin jedhu. Obbolummaan hin dulloomtu, hin mooftu hin jecha. moofatu. Yeroo dheeraa Obboleeyyan ammaas wajjin. ka wajji dhalatan qofaa miti. Ani wallaahi aziim akka obboleessa kiyyaatti jaalala 100% isin jaaladha, garuu jaalala akka jaalala jinni jaan kaan ammas akka nama haasa'u jaalalaa jira inni jiraami kana siin hin jiru. Innaa akka obboleessa kiyyaatitti eega siraa dhufte, erga siraa dhufteefuu ani si jaaladheef jaalalti gama takkaa tokko sii galee bultii wasaasa jan karaa lamaan qaban malee hin taatu. Erga saniifuu ati obbolummaan dhufte, erga ati kanaan dhufte ani si jaaladheef waan si harkachuu hin dandeenyeef bareedaa kiyya. Salaam alaikum, wallahi qamoo balloon si qaba, galatoomi, thank you, na jaaladhu jee sin caqacaqu. Na jaalala si caqacaqummaa irratti obbolummaati jaalalli. Jaalala amma fakkeenyaaf haa jaalala jennuun jechuun haa jennu jaalalti tun bifa meeqa jirti. Wayin obbolummaa, wayin ta abbaa manaa haadha manaa wal godhatan. Wayin obbolummaa akiraa addunyaa akiraa wal jabeeffatanii rakkoo bal'oo keessatti wajjin wal qunnamanii jiraatan. Sani jirti sii galee jaalala akkam qabna ammaa naaf inni wayin afaan Amaaraatiin haasoo jira, afaan Oromootiin haasoo jiraami. Jaalala. Obbolummaa ilaan gaduwaa. Akkasitti dumaashii kiyyallee maqaa isaa qayyaramee Oromoo dhagaya. Abdii Cirollee ja'an barra booda. Dumaashii maa qayyarte reet? Mee wal dhageenyu. Anan gaa har'aatitti illee egaa uummanni namni gariin yoo isiniif fakkaatee jiraate miyyoo tana haala jaalalaatiin jaalallee tiyyaa maalii jedhee maalii warri jettan dogongortaniirtanii, warri na beeku na beeka waan ta'eef anaaf isiin best obboleettiidha. Obboleettiin ol wanni caalu immoo hin jiru. Ana akka nama tokkootti kan bira dhaabadhe, akka nama Oromummaa, nama obbolummaa, just wal bira dhaabanne waliin jirra. Bifa jaalalaatiin, bifa maaliitiin osoo hin taane, jaalala obbolummaa kan isii hin moofne, isii hin jijjiiramne, isii namni wal dhiisee wal bira hin deemne, kan itti onnee wal hin miine, kan itti ganzabas waliin kan waan meeqa itti waliin goone, obbolummaa dhiigaa caala obbolummaa normal hin jiraami. Fiqirii amma zamana kana jedhanii torbaan tokko booda wal miidhanii, wal rakkisanii, wal boochisanii wal biraa deeman osoo hin taane, anaaf micayyoo lubbuyyee yookaan arafaatiin kan waliin nu fide jaalala obbolummaati. Kan biras hanga danda'uun bira dhaabadhe, kan namni na bira dhaabates jaalaluma obbolummaa teenna cimsuufi waan ta'eef gara biraatti warri fudhattan asumaan isinii dhaamuu barbaada. Itti aansee immoo ni beektan je'ee yaada. Kan sanirra hafe gara ilaalcha biraatti akka nan fudhannee isiniin jechuu barbaada. Isiillee yaada muraada isii rabbi guutee fi rakkoo san keessaa baasee bal'ootti rabbi isii haa baasu, bakka yaadde rabbi isii haa geessu, mul'ataa fi fakkeenya shamarranii haa taatu, dagmoonni taatii isiinuu jabduudha. Kana akkasi akka naa beektan barbaada. Gama biraatiin immoo yoo waan dubbattu jiraatteen dubbatti Arafaatillee. Okay. Anilleen waanin jechuu barbaade galatoomii duraan dursee zajaa kan kee addunyaa kiraa rabbiin si haa milkeessu siin jedhaa. Ka lammaffaa dhugumaa duraanillee inuma nama galuuf ni galaa. Ani egaa dhugumatti si jaaladhee beektaa duraan. Onnuma qulqulluun si jaaladhee duraan. Kana ooftu Duraan xaabiyaan si jaaladhee galaagalee lubbiyyee. beekuma. Xaabiyaan galaagalee nama. Ammaan amma sin jaaladhu kaan amma. Amma sin Really jaaladhu haasa'u. duraan. Ani si jaaladha, ati yoo nan jaalanne illee si jaaladha. Jaalalli mini haragaa jaalala ka jedhan kun jaalalli gogaan nama tokko bira hin jira, tokko bira jiraate faayidaa hin qabu, miidhaa malee sii galee. Jaalala obbolummaatti waa hunda dabra. Jaalallee warra jedhan kana kan zamana kanaa argaa hin jirtu. Jaalalleen zamana kanaa takki faayidaaf walit dhufaa. Takki immoo yeroo muraasaaf yeroo waliin dabarsuuf waliin dhufaa. Jaalalli obbolummaa Galatoomii amma ni gabaabsitee barate. Gabaabsitee barate. Gabaabsi. Kanaafuu Karaa ati ani duraan akka waan kara biraatiin sitti dabalamee hin ta'in gaa kana ooftaan buko. Walaa kabajnu. Ati akkuma Baraan ati natti dabalame sin hin jenne bareeda. Dhagaye. Duraanillee ani sin jaaladhaa sin jee. Gin eegaa kanatti baafatte ani sin jaaladhu. Gin akka obboleessaa akkuma ati jette sanitti addunyaa kiraa sin kabaja sin jaaladhaa. Sin jaaladha. Buutaa qabdaaf jecha akkuma duraanii sanitti. Ammoo Hawaasa sana keessatti wanti inni sitti dhaammatu. Lubbiyyee minaan mina akka waliin hin jenne natti hin aarin. Haa obbolummeetti hin dhaga'amu. Lubbiyyee maa obboleessaan illee hin jedhani. Injawan. Lubbuyyee walaa kabajnu lubbuyyee. Asirratti. Naan hin jettu wallaahi laazim fadhi. Wallaahi bilaa naan hin jettu. Wallolleetti adda cinnee hafna akka wanti fedhan irraaftu. Ee kana oofta. Ee kana oofta lubbuyyee. Naan hin jettu. Maaf siin hin jennu maaf. Naan hin jettu. Deem lubbuyyee friendii teetiin jee. Anis kan hin jaaladhu hin jaatis tajaajiltu hin jee. Anaaf Lubbuyyee. Miira keessaa bahi gaafa. Miirri Dubbiin kalakkalin bakka. As Lubbuyyee. deebiitiif sinnaan. Waan isin jedhe sun tasgabbaa'i. Abdii eebbannaa jedhe. Lubbuyyee. Oi kaasee. Wallaahi lubbuyyee naan hin jiru. Fatiin lubbuyyee naan hin jiru. Lubbuyyee. Tak. Naan hin Walaa jiru. kabajnu. Walaa Lubbuyyee. kabajnu kabajaa dhaggeeffatu. Lubbuyyee. Oi. Naan jeen. Oi hin jaatu. Ee kana oofta. Binnaa inni dhiisati mee maal gootaa oolota. Xaabii oofi xaabiyaan kalaakalin walaa kabajnu. Badaa maaluma ta'a. Dhageesse itti shaashe kun wanna jiru already anaafati kan waliin hanga ammaa nu tursiise gara qulqullummaa keetii gara laafummaa keetii Maa qulqullummaa akkas naan keetii. hin jeen duraanumaa sin jaaladhu. Si jeetiin dhiiramee qadhiisee maa naan hin jeen akkasumaa. Maal koo qabaleen sa'aatiin hin jira ammallee duraas hin jeera. Dabare ani chaansii kiyya na gubdee dhiise amma. Ati jecha ganaa karoora baay'ee qabda. Chaansii na gubdee amma yoon ganaa barbaadde. Chaansii maaliif si gube? Ee kana oofti hadha. Fati as biratti Onneen amma takka nama takkaa fi mireen gaafa san dhiirti feetee dhuftee dubartiin na fakkaatanii jedhanii narkusi malee. Akkam Maa dubartii. suni gaa ani kana duras yoom akkasii abdii si kenne lubbiyyee maaliif miira keessa? Ani dura qara bar qara gaafaan sirkisan gaafatisha. Gaafa sanis wayi si waa na jaalataa ammas si jaalataa bar. Ammallee garuu ammas si jibbee dhugaa. Maali jaalatti gama tokko rakkoo as jaalee si maraadee itti biraa jaalattee lubbuyyeen minin tasaa Amma yeroo lubbiyyee yeroon ka jijjiiramaatii mi'atama fakkeenya nama baay'eeti. Ati bar moodeela beektaa moodeelli kan uffataa qofaa miti sii galuu wanna qabu. Dhageesse? Moodeela jechaan Gaafii takka irraa qaba. Na fixachiisi Fataashoo. takkatti. Fata. Isiin tun amma jecha dhimma jaala isiin waan biratti illee haa fudhattu sii galee isiin siin haga walitti dabalamtee tokkoffaa jireenya ofii keessatti jireenya kee keessatti jireenya kee chaalenjii meeqa keessa akka tartee bakka kana geettu waa hedduu yaaduu qabda. Fati ammootu eega obbolummaa siin jedhe atillee obbolummaa jettee obbolummaa jechuun ammootu laal waliin nama hin buusu obboleessa jechuun. Afaan siin jaalle jetta Dhaga'i. garaa dhoyfattee na sobda. Boona man dhageettu gizee garii harkaa hin kalaqalama. Kan biroo filatta an afaan dammaa na sobda. Galataan bar dhuguma bara. Wanni afaan dammaatiin illee si sobe hin jiru lubbiyyee. Lubbuyyee naan hin seenaa bakka nu sobu baannaan. Taragaga'oo Eshi koo takka miira keessaa bahi awwaan siin jedhu ati amma maal akkanaa taatu feeta beektaa moodeela beektaa moodeela jechaan kan uffataatii miti moodeela shamarranii moodeela nama rakkoo argee moodeela nama bal'oonillee akka dhuftu beeku moodeela nama jabduu nama konfidansii ofii qabu baay'eetu jira beektaa namni akka keetii kun sii galee ati isaaniif mul'ata yookaan fakkeenya akka taatu laal nama dadhabduu osoo hin taane nama kamuu rakkoo qaqqabaa akka gootee agarsiisuu dandeettu akka taatuuf waan si dhaamu keessaa waan na dhageettu keessaa sirriitti na dhagaye daqiiqaa 2 qofaan si hima ati fakkeenya shamara fakkeenya shamara rakkattee fakkeenya nama bal'ootti bahee nama jijjiiramuu danda'u nama just baqa fakkeenya maalii sin haa jedhu moodeela akkasii akka taatu barbaada malee as biratti jaalala jinni jaankaa dura mallaqa dursa dura karoora dursa dura mul'ata dursa sii galee ati amma mul'ata baay'ee qabda. Rakkina gasi qabee mul'ata sanirra gahi achi booda kanatti deebite steeppii lammaffaa sii galee jalqaba namni kamuu kasi jaalatu yoo ati Jechuun qabaatte. qaxalee jirti dubbiin san. Nice. Ah, fakkii Yoo ati amma socho'u. dubbiin naa Amma gaa amma nama Fati natti himtee jirti Fati. Lubbuyyee nama Finfinnee kana keessa qabduu jechuudha. mashacaa makiinaa fidee amma waggaa takkatti hin bitadhu naan jetti. Baay'ee karoora baay'ee qabdi. Amma ati dhuftee waggaa takka waggaa 2 dalagattee Karoora Kee irratti keetti waan feete Aan nama ambaasaadara. Sii galee? kalafadhu nama karoora baay'ee karoora qabu. Meebdii gaafadhu. Istiraateejii isii. Karoora isii jechuun waan baay'ee natti himte sii galee. Naannoo mashacaa makiinaa wayii deemnee dingatuma dhaabanne tummee qabma naan jettu waagaa calculate gootee. Wallaahi dhuga baa. Calculator kan ol baafatte. Dhayimee naan jetti ji'a takka damoosni kiyya meeqa dhufa faa jetti. Wallaahi. Karoora baay'ee qabdi. An garuu nan beektu malee fatishoo kiyya kaa. An bar garuu ajannu malee kaa sirriitti wallaahi dhugaa. Yoo waa qabaatte fara qabda. Yoo waan qabaanne fara hin qabdu. Sirrii. Fatii kiyya dhugaa baanta. Osuma fiqiriin jiru. Qaba yaa. Goggogaan kun si qabini qirqir godhee akkasii nan bisne dhaamsi kiyya sii galee. Bakka fatii fixaanne bakka naaf feti. Wallaahi. Filanne walii galleessa. Walii galle lubbiyyee. Ati gaafa kam ol na qabdaa anallee nu gammachiistu beektaa? Gaafa kami beektaa? Gaafa nama jabduu taatee. Akkam godhamee amma. Anis hawwata dumaashii jedhu ammanillee. Ani fatii kiyya silaa. Wallaahi an nama dalagatu nama amata takka keessa jijjiirama fidee si garsiisu. Bakka kana sirra barbaaddu. Achi booda fiqiriitti deebina siin hin jenne gaafa jalqaba Sumaalee jirtu maal siin jedhe? Ni yaadattaa? Fatii kiyya bara Fiqiriitti jijjiirama deebina. sadii hin qabdu. Jalaa hin badu. Dhaga'i Kanaaf yeroo jarjaruun san maal gaarii siin miti. jedhe ni yaadatta yoo ta'e. Yaa ni yaada. Jarjaruun gaarii miti. Ati gaafa Jaalala dhaabatillee diitii seeraan wal janaa jennu. Na dhaga'i jaalala dirqii walaa qabamiin. Walaa qabamiin. Anaafati kan waliin deemuu dandeenyu gaafa kamii siin jedhe. Gaafa ati dalagattee beessee harka qabattee jijjiiramtee waan wayii qabaatte sii galee rakkoo sana keessaa baatee siin hin jenne waan sana. Jettee. Gaafa ati birrii godhattee jirtu dumaashii. Gaafa ati waa horatte dhugaa sitti maqaan. Dhiiruma Qoflu gama miti kanatti dhageeffadhu dumaashi. Birrii horachuun fatii fayyaduu caalaa ana fayyada sii galee. Already namni bareedina sin laalu. Abaluu sanii dalagatti siin jaa malee bareedinni tasaa hin qabu. Yeroon ammaa duniyaa laalaa jira namni. An sitti beeka. Yeroon ammaa abaluu ni bareedin jennu dalagatti. Dalagachuun mataa kiyyaaf anaaf faayidaa qaba malee fatishoo hin fayyadu. Fatishoo jechuun already nama dalagatee qabu ofiifuu. Waaruu Welcome. wallahi waaruu. Akkan Yaa. dubbii dhugaa dubbattee Matuma argitee tokko kiyyaaf. tokko. Innaaf Waaruu. fatishoo kiyya wallahi bakka an dhiisi wal taane lubbuyyee. Anaaf itti yoomiyyuu waliin dunnu yoo rabbi biraa dhufte malee. Abshiir. Maa gaafa Harargee fi Arsii wal lolte iyyuu ati naan hin dhiifne maa anatu si kadhate malee. Sila si dhiifte. Lubbuyyee wallahi si fatan ofii bakka asile wallahi nu feetaa barate si gaafata Akka malee. Harargee illee lolli Harargee banam malee hin jettee gara fuutu Harargee Arsii deebite. illee Arsii malee hin fuutu anaafati wal hin beennu naan jette. Oh. Wallahi lubbuyyee kiyya akka Mootummaa teettu keessa silaa illee galteere. Haa? Aaduma Yoo shakkiin minas ijoolaan nuti. Wallahi Oi akkas naan jette. dumaashii anama dumaashii maal an jettere. Dhuma Hin danda'amu. adaa isa lubbii yoo dhiifte fatis illee dhumaashii si dhiifti adaa. Oh. Gachi sirri sirri Walitti hin dhufu. qaba na fakkaata dubbitti. Sirriin dhufu. Kan biraa baasuuf rakkoo hin qabu. Dhageeffadhu fatishoo kiyya already dhugaadha. Yoo waa qabaatte fira qabda. Yoo waan qabaanne fira hin qabdu. Namni fayyaa jahan qabu gin waan dhabe hin qabu. Namni fayyaa qabu fayyaa jechuun maallaqaan hin bitamtu. Egalee Yaa. innaa maal godhuu qabda yeroo ammaa kana keessatti dhuguma fiqiriin gogogaa qirqir godhee kana akka nama tirnee qabee qirqir godhee nama hambisa. Jaalaltii itti taqqamatta itti deebita jaalaltii hin fiidu yeroo namoota fedhaan ni fiiti. Gana laalla. Smart akka taatu fedha beeki. Ati amma maaliif beektaa? Nama baay'eetu abdii sitti horata sii galee. Lubbiyyeen tunuu yeroo rakkoo akkasii rakkattee Sumaalee keessatti dararamtee akkasii argitee abdii hin muranne jajjabaattee har'a as geettee dalagamtee jijjiiramtee jettee moodeela namaa taata sii galee. Akka moodeela namaa moodeela shamaraa taatu barbaada. Dagmoo ati qulqulluudha garaan kee qulqulluudha. Fakkeenya nama baay'ee akka taatuuf sii galee garaan kan kee qulqulluu waan ta'eef. Okay? Yaa fatii kiyya Anillee wallaa akka jarjaruun isii ta'uu danda'a jedhan. Warri akka kee turanillee ni jabaatan gaafa san. Anis ni danda'a waan jedhu takka isaan keessa uumama sii galee. Ati kanarraa bareeddaa. Ati dalagachuurraa bareeddaa. Ati masoo teessan maraattuudha siin jedhaan turre kaleessa namnummaan si dhiyaatu. Fayyaan qabdu siin jedhaan turre rakkattuudha. Rakkinaa gannama qaba ilma namaa kamuu. Kana waan ta'eef ati gaafa qabaatte mangistiin illee sii ajajama sii galee. Waan ati jetteen jala bula sii galee. Kanaafuu ati qabaattee warroota maqaa sitti baasan san waan wayii siin jedhan san dalagattee jijjiiramtee itti garsiisuudha qabda sii galee. Ati beektuudha dhugaa dharaa.